Dhugaan seeni uffadhu kaa. Maaluma sa'aati isin dhugatiin hin mirqaan bara guyyaa guutuu. Namni dura faxara nyaatee san booda nama dhugata. Abdoo akkamitti yaada jijjiirtee intala karaa irraa meessita? Ifu manarraa ta'an maal ta'u gure ishee ijaaru waan na kaasee abbure yan biyya. Atis waa hunda quba qabda. Ani qabu ati lama qabda bara lama godhachuu Maali? Fuudhuu barbaadaa jettee amansiisuu yaadin. Dubartiin yoomuu siif hin amantu. Duba akkam godhu wayya jettare. Dhaqiituma fuudhee jira jedhiin aboo maal taate? Bar waan isin isheen qabaate xiqqoo takka ni dhalaata xiqqoo takka ni gamoota. Ati wanna dhoksite qabda? Kanuma takka raffee. Jadi. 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 Hayi makka hirriba jaalatta lama kaane. Ati maana jee xagganama kana nan rakkisinii ni rafa isin jenne sa'aa tanaan naggaasin gizee hundi sumatti hin hima. Sakka hirriba kana jaalatu sana jaalatte qaata ilmaan kudha siirra leeyo. Ilmaan kudhan dhallee eenyutu itti yaada? Eenyutu itti yaadamee naaf himi? Sa'aa tanaa yeroo namni olii gad diinagdeef olii gad fiigu kanatti ati ilmaan kudhan akkana naa dhalte eessa geessin? Eessa raffifna? Baran tanaafiin jaalala gama hirribaa deebise yoon kasi jaaladhu taate ati ilmaan kudhan fiddaa eenyutu itti yaada yeroo san? Dura lalbococoo kana kasirra jirtu ofirraa akka gaarii bodaasa. Ah, maal jette sa? Ilmaan 10 moo 10 ol illee yoo dal rabbi itti yaada adda geenye. Ah, bar jaartitti yoonis jaaladhu tanumaaf bar gizeeniin kararra maqe kararra na deebista. Ah, wal jaartitti takkaan si dhungadhaa na eegame si ilaala. Takkaan uffata kana tolfadheetiin akkasii si dhungadha laala. Namni qabu jaarti samaaluma dhabe ah, jannata addunyaa hunda si kenniti. Na eegisi tolfadheetiin si dhungadhaa na eegime. Mee kubattu uffata nakkaa kaamee bakka keessan beeku uffata kiyyaatti uffata nakkaa kaa bareeddu tiyya. Ah, Kana sirraa baasi dura. Firaan baasaa? Ah, akkatti yoo si dhungadhe yoo samaatti rakkoo qaba. Maal rakkoo qaba akkatti illee yoo si dhungadhe. Dura lal. Karaarraa gizee nan jalladhee silaa na deebisti jaartiin tiyya. Gizee ni nan rakkadhees rakkina na baafti. Gizee nan waan dhungadhu dhabees na dhungatti. Mee eh? Na dhuggatti. Yaa jedhi. Gaggaa Ah. Eh. Bareeddu tiyya samaaluma dhabee namni qabu jaarti. Dhugaan seen tamaam. Dhugaan seeni uffadhu kaa. Maaluma sa'aati? Maali maal waani? Waan afaan himaa dhageessan an beekaatiin sin jaabar. Jaartii tiyya takkittii tiyya maal taate? Takkittii tiyya. Ajaa'iba! Isin arrabuma kanan dhageenaa gizee hunda arrabuma kanan dhageenaa as amanaa asitti amanaa. Baasee taate arrabuma kanan amanee laata takkittii tiyya dhagee wanta kaasii. Asin amani malee asin amani. Kun ilaalu seexaana fa'a zuuse gizee gizee. Ani ganama subii kanaan kee kafuulan dhiqateen wanni si dhungachuu deemu tanaaf ilaalu. Amaa dhuggachuuf deemu. Eegaa kosii dhungachuu deema. Hidhii illee taatu arrabaan inni dhiqee jira. Asii. Ganama kana immoo. Wanta si Bari waan si dhungadhe malee bari. Mirqaan waan si dhungatin mirqaan bari guyyaa guutuu. Namni dura faxara nyaatee san booda nama dhuggata. Abdoo! Yaa Abdoo. Ganama kanaan odoo fuula dhiqatiin immoo mana namaatti goota yaa Abdoo. Raan fuula dhiqadhee dhufe barsiifatu fuula hin dhiqatin malee maal dalagaa jirta? Abdoo, tana maaltu siin gee miti. Ati mana namaa odoo fuula hin dhiqatiin abbaan manaa akkamitti mana dhuftame namni sa'aa shanfaa, sa'aa jahafaa, kudhanfaa dhufeeti dhimma jiruus baata. Ganama kanaan dhuftee akkamitti dhuftaati? Qaaniin baranne ganama kanaan dhufuu. Haa bar mucaa dura amma dura nutti jiru san ka. Kamna Isa argee dhufe. Qabee dhufe. Mucaan bidiruu nu kijibe sammoo. Isaan harkaan gadhee bara. Hee Waan kana silaa kaa'u akka itti boonu kaa walumaan marachuu wayyaa meeqa? Abdoo Ee. na dhagee amma booda ganama subiin kottuuti. Mucaa san bakkumatti garte qofa naaf himi. Dhugumaan garteeti. Argeera eega dhugumaan gara. Gattae. Gattae. Na dhagee Abdoo. Arra boodaati. Bakka biraatti fuula dhiqatiin. Manni kiyya mana keeti. Ganama subiin dhuftee asitti haxarra nyaata. Fuula asi dhiqatte. Feetu asirra dhiqatta laala asirratti. La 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 rakkoon qabu ati ka fuula rakkoon qabu. Amma na dhagee wanta kaasiif hima. Natti naareen Abdoo kiyya bee ganama gizeen. An bar namarra laalu bara. Aaree ganama subiin lafaa keetiin. Izii baanii ni jaallu na beetaa ganama subiin na kaafteetiin. Bar beekee rakkoo. Kanaafuu ati narra laaliniiti. Manni kiyya mana keeti gisee barbaadde kottu. Tole mucaa san qabdeemi. Qabeera bara. Abdoo narra laalin gaa. Badhati laal. Leencaa bar leenca eegee hin qabne bar. Ee nama baay'ee akkas naan jedhaa ture garuu anuu ofitti hin amanne malee. Dhugaan seenaan natti laalini tamaam. Bira nu geessi. Kai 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 kai. Bira nu geessi qoy. As wanni. Ee ee. Faxarreen deemnu. Haa? Faxarree deemnaa kootu haa. Kookkaa booda faxarraa kottu santu nu fardii kottu. Konni as. Nurra laalin gaafis waan eegalle galgala Ee dhugaa isaatti dhuma. Nurra laalin. Galgala ture. Isa. Lama. Qoyati sammuu isaa hortee isa waan akkanaa hojjetta qoy. Hoggii si ilaalan kun waa'uma hallayyuu. Si intala biyya xiyya himattee biyya xiyya himachuu jechaaf maallaqa san ergee fi akkamitti yaada jijjiirtee intala karaa irraa meessita. Ifa manarraa ta'an maal dogoggore shayitaanumaan na kaasee abbireeyyan kiyya. Ati silaa maal yaaddee kana hunda goote? Ankaa shayitaanumaan hawwasu malee kana hunda godhe malee waan biraatii waan takka waan hin godhin qabu abbireeyyan kiyya. Okay, shayxaana sanii koon na gargaari jiin kaa dubbi. Yaa shayitaanaa miti abbireeyyan kiyya shayitaana afaan isaan beeku suma inni afaan isaa beeku kanaan na bira jira jedhummaa yaa keessan naa laalaa nan jeesinaa rakkittumaa irraa bittaa ummaan kiyya namicha agarsiisi. Kanaafuu gartee mi shayxaanni akka itti nama ganu. Rakkeetiin jira. Gizee dura itti si kaasu onnee leencaa si kanne ija leencaa si kaa. Rakkoo keessa seente ana maata kannee siin gaa. Gartee mi akka inni ganaa ta'e. Rakkeetiin jira abbireeyyan Laa nama faawu fakkaata faameera. Amma na dhagee. Nama akilaa. Osoo ijoolleen tun laal tokko miila sirraa fuudhee tokko rifeensa guggugaa sirra naanne boodhooti. Yoo bakka nuti siin jennetti ergi oolu. Yaa duba harka irraa egaa biratti na qaxxaane. Lakkoofsa inni dura. Lakkoofsa himi. Yaa taphadhu. Duwwaa 77. Duwwaa 77. Awa waa'ee maa keenya. Awa nagaatu maan qabaadhu yaabbalee saniya. Bakkaan jiru nan gaafatin an jahannama walakkaan naaf jiraaniiti. Miti yoo eeguu taate irraa booda fide sun. Bakkaan gartee miti bakka isaan jaanitti yaabbalee nama ammaan tana dhufuu jira jechuudha. Makiinaa gurraatti takkaan dhufaa jedhee. Saniif yaabbalee saniya gabbaasin irraa kan an jahannama walakkaan jiru osoo hin jiru jiru an jahannama seenee jiraaniiti. Aboo dhageessaniimi bakka saahibni keessan isin hin jee kanatti nama isin erginutti yoo miti yoo isin hin kennin isin hundinuu laal jahiima bakka inni jiru kana dhuftan. Wayyaa amma. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Leenco. Caaltuu siisata biyyaa dhufte. Maal abbattisa? Wayi Caaltuu. Inni jirta Leenco. Jiraami akkami? Nagaa. Ummaan tee nagaa qabdi? Nagaa qabdi. Obboleessa keetis? Ati nagaa qabda? Nagaa qabu Fayyaa qabda? alhamdulillah. Wayi Caaltuu tiyya. Maal taate? Si edaa bara biyya keessumaan bara kana lubbuun qaxar jettee maaluma dhoyse jeetiin bara akkanatti si barbaadu Inni jirta ati sila. Nagaa qabda? Ummaan tiyya nagaa qabdi. Nagaa Abbaan kiyyaas. Fayyaa. Yaa horiin keenya tokko wanti nagama qabaniimi. Horii maal gaafatta? Ani na gaafattu waan meeqaan dabarsa galate. Horii gaafatta osoo anuu waan meeqa gana na gaafattu osoo hin jiru. Wayi Caaltuu tiyya. Salaam alaikum. Saahiba. Akkam nagaa. Saahiba isaati. Obboleeyyanii. Maal saayibni? Hiriyaa isaati? Hiriyaa isaati. Obboleeyyanii. Galtaa himee jirti callisa kaatus. Leenco. Gattaa gattaa. Inni jirta. Yaa zayituun keenya tokko dhalee barra. Zayituna. Waan dhalee jira. Nama hundaan na biraa dhalee hiriyoota hunda. Leenco haa? Leenco. Wayi Caaltuu tiyya. Waan si arguun seene bar. Waanuma ganaa si wal agarru hin seene. Leenco. Akkami dhufte? Ati maaliif na irraanfatte garuu leesh? Sin irraanfadheen bar biyya tana keessa seenuu malee bahuun hin jirtu. Olli seenta ulaan gisee ol seenan nama cufamti biyya tana ammoo atillee bahuu hin dandeessu. Amma na cufamte jechuudhaanis. Cufamte ama seenan qulfii bachiifnee dhufnee na fakkaatti. Ati maaliif naa dabaluu dhiifte garuu? Inni. Bilbilli dalagu bar. Bilbilli namni biraa isa si dabalee hin dalaga. Obboleessi maal ijaa guyyaa hunda dabalee nagaa nagaa fataa miti. Ati Sadiifa manaa godhi yaadiin bilbilan qabu barni miskiina jidduu tana akkuma tokkotti. Osoon si yaadu du'eetiin umriin hundi narraa deemtee bara. Ati silaa maa dhuftamee anu dalagadheetiin dhufaa siin jeetiin deemee mi gaabsanu mee maa dhuftamee Ati turte bar. Bas amma waliin nu cufamte akkam taana ree. Ulaan nu cufamte haa. Rakkoon qabu ani bakka fedhe yoo ati jiraatte jahannama keessa illee yoo taate ati maaliif dhufte anuu galuuf deemee jettami amata meeqa guutuu osoo taa'ee si eegu waggaa meeqa ta'e biyya kana dhufte ani si eega anaafati waan naaf si jidduu jiru ni irraanfatteet. Bar baga dhufte maa dhufteen siin jee baga dhufteesi maa dhufteesi siin jee. Maal jechuu baga dhuftee maa dhuftee siin jechuun? Biyyi tana keessa. Ulaan illee nuti cufamtee jirti amma naaf bilbili jirraa miree yoo barbaadde haa cufamtu hin banamini laa yoo mala akiraatti yoo fete hin banamini laal sitti maa dhagee kan hin amma maa dhuftettee natti aaru jirtaami gaafa naafatu aadaa walii seen irraa eegale namni hundi akka naafatu wal jaalannuuf wal fuudhu deemnullee nu quba qabanii miti hiriyoon tiyya hundi heerumanii warri keenyallee ati mucaa achi deemuu hin deemu takki inni du'e takki dhufuuf hin deemu teettee umrii fixini hiriyoon si biraa heerumanii ka dhiirallee fuudhani heerumi bakka anaan jedhanii gurbaa tokko dirqii itti na kennuu deeman rakaa baafadheetin. Kam inni dhama'an kun kam naan himtu mee dhamuma san. Ati waan waliin waadaa seenne san bara waadaa san hin diigu jee hagamma ati wayi waadaa diite. Deeganni baranis kun akkanumatti qalbiis nu bira jirti yoo maallaqa akka malee galu qarma diitanii jeetiin taa'u. Leenco hawwalamee jechuudha. Kanas maallaqa kanaan dhufeessisu aanaa amma boodan waliin ulaa yoo barbaadde isaa dhufamtu. Kaadhuma isaa. Garuu lamaan tana osoo inni ta'an qabu tana akkaan Garuu biyya si galcha kam jettaan si galcha. Biyyattiin si galchuu feetelleedhaati. Biyyatti ani si dhiiseen deemu bakka takka amma raafatu godha gara. Na beekaa si. Siif hin himne isa? Maal? Basaat. Us. Maallisii. Ay Leenco saahiba kee maal dhooftate? Inni bara akkanaa bara yoo dhaanii walitti deebisan malee akkana jalaa ta'a bisi Akki akkas hin jenne ta'uu sanii miti. Sanii miti sanii miti. Fayyaan qabu. Maal maal taate? Bakun afaan arabaatiiti. Afaan arabaatti naasomsanii. Afaan Arabaa. Eewa. Maraatiin itti suuta tasgabbaa'ee taa'ee mixiyoo qaalematiyyaa. Hin maraata sila. Laa maraatu. Laa inni barruwannaa baana dhugaa baana dhugaa himaa beektaan. An dhugaa kanan dho'isine bakka jirtutti wama himaa. Ati dhugaan beektu qaamsaa waadaa wajjin. Akkasitti bar inni Kijiba seeti dhugaa himaa jechaa jira. Kijibaa miti. Garuu atis waa hunda quba qabda. Maal waan Waan gaariin yaani gaadhaan. Ani qabu ati lama qabda bara lama godhachuu deemu. Maali? Maal? Dukkaana baanaa bar dalagaa banateeti tokko walitti banneeti kophaa bananee takka. Leenco ani amata meeqa addaan turreetti si yaadee dhufe dur karaa dalagaa keetii kuttee mee waan dalagaa keetii haasoita. Bar maraataa Oo dukkaana hin baanne jaartii itti baana. Nama biyyaa dhufe haarayaatti tasgabbaa'ee taa'ee teenyetti boodatti deebina waan keenya irra laalinati gizee gizee nama Ani kana maal sukkaratti ni haa. jijjiiramte? La sukkaratti haa baran kun akkanatti maraataa kana Leencoo faana ni ijaarsi jijjiiramte kanaaf hin bar akka isin jeete amma ati laal. Asuma teessa. Ani mana hin qabu beekta kurfaa qalloo takka keessa ciisa. Akkuma Rakkoo kurfaa hin qabu, qalloodha. ani. San yoo na cinaan dhufte kurfaan ni guutamti. Kurfaa mana bareedaa nuu kireesseetiin akkasitti galta. Ka amma kanumaan si tolcha. Hangaan ani asitti waa hunda si godhu. Anaa waa hunda si godhu. Mana kana jechuun manuma kiyya. Mucaan kunillee saahibni kiyya. La ani. Na dhageessiif isa jechuunis anuma takkuma. Sah isa akka obboleessaa ilaale ana immoo akka jaarsa keetiin na laalta inshallah fuulduraaf maal akka yaadin asuma ta'a wanta asittiin si godha biyya namaa keessatti yoo hin tattaafatin hin guddatan. Lakki an sirraa na fuudhu sirraa na bakka feete yoo deemtan si wajjin deema malee. Biyya tana dhalaa fi dhiirti wajjin deeman odoon wanta walirraa hin qabaatin nu hidhan. Biyyatti akkas jettee na dhiiftee na biraa baddee mi ammallee na dhiiftee na biraa deemuu danda'a. Ani na faamti jala deema Amma bakka inni feete si yoo deemtan. barbaadee dhufe anaas si arkee mi bara naas dhufe amma wayita An biyya naa biyya irraa keessatti dhufee miti. Amma na dhageette as gabbaa'ee dirqama biyya tanatti dhiiraaf dhalaa gisee hojii harkan arabni naman dhiisu. An reefun tana argee bira gisee ol deemu. Garteeni akka itti dhalaa Laa wal qabatanii deeman. Akkana wal harka Astaghfirullah bakka ati Itoophiyaa dhufte malee san asitti biyya harka wal qabatanii ka deeman arganii ijaaba uffatanii huccuu gurraacha uffatanii isa inni Jaarsaaf jaartii baanti. eewa dhiira fi Wal fuudhe baanti. dhiira fi dhala isiin gurraacha uffatti inni immoo surree uffatee Jaarsa jaartiidha. Naafeetamni dura jaarsa jaartiin taane. Rakkoon wal fuudhuu deemne nan ka'a. Deemnaa san beekan kan isaan wal fuunee yoo jedhan malee waraqaa nama gaafatan. Kanaafuu ati nuti gaggeeffata. Amma asitti na dhiiftee deemta. Sa'aa takka takkaan dhufee si baala. Sa'aa takka takka hizaabbadhu yoo fedhe. Daqiiqa 99 giseetti. Ati gaafa sanuu baatii takka boodaan dhufa jettee dhuftee amma Sun kan barra biyya namaatti akkamitti aaree bahara guddaa kana irratti deemuu sodaate. Mee akka sanaan sodaachisa. Namni meeqa meeqa si biraa galaa hin jiru namni. Na dhiiftee deemee rabbii keetii na dhiiftee. Dalagaa deemaa. Akkamiin mana namaa na dhiistee deemtee si barbaadeetiin achii ka'ee karaa dheeraa kan dhufe. Bar guyyaa lamaa bar. Guyyuma lama naas taa'ee mucasittiin immoo waa hunda sii godha. Guyyaa lamaan kanatti mana biraa laaleetiin mana waa bitee itti tolchee akkasis wajji gallaan siin jee mana qulla si galchuun barbaadu. Hanga suufa asuma taa'ee itti safaama kanarraa caaltu deemaa taa'e. Waada Caaltuu waada naan beeku. guyyaa 2 qofa. Guyyaa 2 qofa. Waada. As taa'ee obsi. Amma amata 3 obsitee biyya teessee deemuu isaanii. Guyyaa 2 na Amma 3 qofaa miti sanii olii bara. Kalaas ammatti tasgabbaa'e taa'eeti. Abbaa manaallee ammaan gabbee itti hima. Abbaa manaatti saahiba kiyya. Si galee waa hunda isaa si godha ittiin hima guyyaa 2 qofa waa danaa seeni. Kiyya. Leencoo. Ni raftee isa abitee si rafta. Tasgabbaa'e taa'e tamaam. Leencoo. Deemteeti jira. Deemu maa fedhe? Oyi deemullee hin feene silaa akkuma godhanii. Taa'e tamaam. Leencoo. Leencoo. Caaltuu. Leencoo. Maal? Ay, lakkaa maqaan kee hoo jadiidii miti leencoodha. Hawata maqaa san dhibineeti. Dhiyoo tana baay'ilama waa adda cimaa waliin qabnaati. Akkamiin godhame immoo? Akka gootu ka anillee ka maqaa keetii kana icciitii baase jalaan baasu waadaa waliin qabda isa illee rakkoon qabu kaa maal ani bakkaan si egaa. Awoo maal maal haasofsaati? Waadaa akkam bakkaan naa geesse? Jechuun ka waadaa cimaa waliin qabnaa jettee mika gara tokkoon sis qarqaarsa taatee ammas ammoo atis keeyrii dalagattee bar sababa keetii miree kaanis maal gama tokkoon ammoo icciitii teensa illee isinii cufee akka rakkinni jidduu keessanitti hin uumamne sirraa cufuuf deema bara. An sibaaffaa jedheet malee bara akkasumara waa itti leenjifamu ni beektaa mire. Aboo waan jechuu barbaadde olii gadi hin deddeeminiiti dirree biina ittiin maal jechuu barbaadde? Wanni jechuu barbaade isiin haadhiif ta'aniif fuudha. Waadaa keessanillee galmaan gaas maal anis saahiba keetii mire. Aboo kiyyaa talfoo fayyaduu laanuu waan akkanaati akkamii waan akkana yaadde? Isii bara wa'adaa cimaa waliin qabnaa siin jee anaa wajjin sii miti. Wa'ada kan bakkaan naa geesse. Aboo an si qarqaara dheeti ka yoo qarqaarsi kiyya akkana ta'e ati yeroo kiyya dhiifama naa godhe. Awwan inni siin jee haa dubbii keessan fiigin itti jaartii tiyya sanitti akkamittiin himaan siin jee mala naa dhahi sanuma. Malee dubbii tasanii keessan fiigin. Ati amma silaa isii tana fuudhuun dirqama sitti ta'eera. Silaa dirqama too baadhee sitti himadhaa waan dirqama malees takkaatu sitti himadhee hin beeku maal taate. Okay, kaakkee goota maal wanni kun raafaadha. Akkam godhame? Anas kaa egaa fuudhu na dhoorgite waan godhu hin qabu. Garuu maraafuu kaa yaada narraa barbaadde xiqqaatullee ati siif yaada akkana siyaati yoo siif himu jaartii tee fuudhuu barbaadaa jettee amansiisuu yaadin dubartiin yoomuu siif hin amantu. Duba akkam godhu wayya jettare. Dhaqiituma fuudhee jira jedhiin aboo maal taate yaada isii ilaallaa yoo isiin akka tasaa bararraayixxee dachii balleessitee uf ajjeesa maal jettee sossodaachifte achirra dhaabannee murteessina. Amma dhaqeetumaan fuudheetiin jira jaani an galee. Abbaan ufi jabaatu malee namni namatti hin jabaatu. Jaartiin tee fuudhi siin jettee yoomuu wanni isin gootu yoo ati harkaa baatee argite si dhabuu diddaaf siif eeyyamti. Amma dhaqee itti kijibuu jechuudha. Kijibuun kanaa miti obboleessu kun kijiba adii baanan sani. Yoo kijibdu ammallee waan dhugaa fakkaatu kijibi sossodaataa ofitti hin beekkachiisin. Amma kijiba adiitti kijibinaan jechuu keeti ammaati. Ee bar kijiba adiin baana obboleessu ammaaf siif galeera na fakkaate. Ah, bar tanaafiin abdoo keenya. Qaadhimaa tiyya gizee ni fudhettillee bar tanaafin irra sii kutaa laala. Cimaa barati kun abdoo keenya. Ati firratti hin beektu malee bar ati leencaa bar. Leenca egee hin qabne kan jaan sanii bar. Ulfaadhu naa jabaadhu kanumatti itti fufi. Faaruu mamaa naan gootu nama kafaltaan kiyya maali? Tanaaf ijaaddeen allaal takka fuudheetiin lammaffaa akkana dararamee fudhu jiraame ati bakka takkattiin afur si fuusisa homaa yaadin. Mee ati ma yaade? Akkasii amma galeetiin ka uffata kanaaf irraa jijjiiree akkasitti suuta gattaa'ee tasgabbaa'ee itti hima laala. Hin hollatiin yeroo itti himtu hin hollatiin onnee jabeeffadhu itti Hin himi. holladhu inshallah hin holladhu. Kifaa. Kifaaya. Haa? Kifaaya. Haa? Hayya taa'al kootti mee. Rabbi na gargaari gaa. Rabbi na gargaari. Taa'uun deemaa. Asiqni asiqni. Maal taate? Maal yaamtu fuulli kee likki hin jiru maal taate? Bar dandeettiin kan bar. Aboo barbareen si'a gubduu maal barbareen? Of ifi waan na himtu himi fixe kaa. Kuwa kan jarjaranii bar. Dalagaa sisise malee qabu bar bar akka gowwaa waanuma barii tana ruma dhageesse. Wai Bar waa sitti himameetiin bar. Haa barbare. Ifi na himi nama huccuu miiccatii huccuu miiccutti jira na himi. Bar waan isa isheen qabaate xiqqoo takka na dalagaa xiqqoo takka hin gammadu. Ati wanna dhoksite qabda? Dubbii qabdaa warra laa maali maali waan ani hin beekan haa ati beektu maali maali mana dhoksite. Laal. Obsa fi gadhiisi yaa sukkareetti yaa burtukaanitti obsa fi gadhiisi xiqqoo takka waruma xiqqoo takka hin sidheessi obsa fi gadhiisi mi'a hafuura fudhadhu kutaa yaa karameellaatti. Kuna him. Hafuura fudhadhu miti akka hafuura fudhadhu. Hayya himi yookaan laan dalagaan qaba habibi fi. Laal dhiyoo tanaan bara mucayyoo takka arkee seexaana taateetuma Seexaana seexaana maali? ni bareeddii beektaa na bareechee. Si bareeddi sana ammas. Barqoon Maali barii? Dafii mi dafii. Bara akkasittiin fuudhee bara kalaas. Maataati.